Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota obsaan booyyalatti argamtan akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa waaqayyoo faana jira akkam jirtu manaa fi aalaman qallatti hunduma jirtanitti nagaa fi ayyaana raara waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha har'ammoo wanta baay'ee akkasitti gurra nama qabachiisu tokko isinii qabadhee dhiyaadhee jira innis obboleettiin keenya tokko wanta isheen dubbattu sana irra dhaabbadhee jechoota muraasa isiniif kaa'ee viidiyoo sana kallattiidhaan darbitanii daawwattu waan ta'eef kallattiidhaan gara viidiyootti too isiniin dabarsiin dura laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan na bukkee dhaabbadha yaada keessan immoo obboleettii kana waan barbaachisuuf yaadni keessan immoo koomentii jalatti yaanni akkas akkasii sidii baasuu danda'a jedhaatii koomentii jalatti barreessaa fi waggaa 9 hojjedheen maatii kiyyarraa adda baheen abbaa warraa kiyya dhabee abboleessa kiyyaaf haadha kiyyaaf abbaa kiyya dhabe jette obboleettiin kuni qabeenya hojjette dhabde obboleettiin kuni isarraan darbanii biyya ambaa keessatti dararaa hedduu jechoota ulfaata wanta gurra namaatiif salphatan obboleessitti darbate jechuudha obboloota koo viidiyoo jalqabaa keessattis waa'ee koo irratti isinii kaaseen ture waa'ee koo otoo hin xumuriin dursa garuu waa'een viidiyoo kana baay'ee tokko kan kootiin ollatti ta'e gurra na qabachiisnaan viidiyoo kana qabadhee isiniif dhiyaadhe kanaaf obboloota kiyya viidiyoo kana dhaggeeffachuudhaan dura maal akka irraa hubattan wanta isin baasu wanta isin nyaatu wanta irraa hubattan koomentii jalatti naa barreessa innis akkas jedha waggaa 9 biyya arabaa hojjedhe qabeenya an qabu otoo jiruu induute jedhani warri kiyyaa qabeenya ishii dhaaluuf jecha too ishii lubbuun jirtu haati ishii fi abbaan ishii obbolaan ishii induute jedhan otoo si ta'ee oh my god in ulfaata qabeenya kee jecha dafqa kee jecha lubbuu keetti faradama kana beektu ijoo ani immoo kun immoo gurra na qabachiise dhugaa rabbiin isiniin jedha amma viidiyoodhaan kallattiidhaan garuma viidiyoo ishii deemtanii viidiyoo ishii irratti maxxansa kana jechuudha garuma viidiyoo ishii deemtanii hin dhaggeeffattu garuu otoo si ta'e itoo jechi kun sirratti ta'e ati maal goota bira darbee abbaa warraa ishiitiin hin duute jedhanii qabeenya ishii waggaa 9 hojjettetti abbaa warraa ishii sanatti ilmoo kan warrirraa qabanitti obboleettii ishii heerumsiisan warri ishii oh my god kabbaan baay'ee ulfaata aadaan akkasii eessa jira aadaan akkasii eessa jira jiru otoo lubbuun jirtuu duute jedhanii sitti faradanii isa bira darbee qabeenya keetti waggaa 9 biyya gandaa keessatti gubattee bobaatee obboleettiin keetti heerumte akkamittiin waay maaliif ta'e kun bira darbee immoo obboleessi ishii kan ishiin dugdatti baattee guddiste jecha ishiidhaan jedhu viidiyoo irraa dhaga'uu dandeessu haadhoon akkasii jiraa ijoo maallaqa nyaachuun rakkoo hin qabu saayikoo namaa nyaachuun garuu maallaqa oo nyaatte hojjettee fidda eenyuyyuu maallaqa oo sirraa nyaate hojjettee fidda garuu saayikoo kee deebisuu hin dandeessu obboleettii kana wanti isin gochuu qabdan please viidiyoo kana dhaggeeffatti waan ta'eef koomentii jalatti yaada ishii jajjabeessu wanta ishii deeggara jettanii yaaddan koomentii jalatti barreessaa please fi'aa fi jaalala waaqayyoon isin gaafadha kanaaf maatiin akkasii ziraayida ooyin immoo zariin akkasii ziraayida jettanii akka deebitanii of gaafattanii fi eenyu faan akka jiraachaa jirtan akka adda isinii baasuuf viidiyoon kun kanaaf immoo ani immoo viidiyoo biraatiin an deebi'ee dhufutti viidiyoo kiyyaan an deebi'ee dhufutti viidiyoo yaada kiyyaa yooyin mudannoo kiyyaa biyyatti galee na mudatin an deebi'ee dhufutti nagaa fi ayyaana raara waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu laayik sheer sabskiraayib gochuu hin dagatiinaa isiniin jedhaa na jajjabeessaa piliis eebbifamaa. Nuti waan nu jennuun namni hin dhaga'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu kafunyaan islaamummaa walitti nu qabdi. Viidiyoo tana sheer godhaatii nama fira kiyyaa kaas na jala jirtan namoota hedduutti sheer naa godhaa biraan naa ga'a. Abbaa kiyya haadha tiyya
keessalleen isin kadhadhe. Xiqqaa fi guddaan nuti waan nu jennuun namni hin dhaga'u nuun jedhanii isin dadhabee jira. Rabbii jedha guyyaa qiyaamaa yoo sodaattan mana kiyya keessatti intala teessan gurgurattan cal'ise. Osoo ani lubbuun jiru hin duute jettani jaarsa kiyyatti intala teessan gurgurattanii cal'ise. Qabeenya kiyya waggaa meeqa guutuu haxaare nutu godhe jettanii cal'ise. Rabbi haa dubbatu jedhe. Rabbi irratti dhiise. Dhugumatti isaan qabeenya kana dalaganii dhugumatti biyya namaa kanatti dafqee fidee hawaasnis beeka Rabbis beeka cal'ise. Achirraa kaatanii ilmoo teetiin du'ateennaa wal sin agarsiifnu haateeta akkasii jettanii maqaa hedduu baastanii daa'ima tiyyaan gargar na baasuuf yaalii gootan garuu hin milkaa'uu hin dandeenye cal'ise. Qabeenya hin fudhattan abbaa manaatitti intala teessan gurgurattan hin cal'ise sodaadheeti miti. Rabbii kaaliqaa ol ta'e kadachii fi samii uume san argite abbaa dafqa kushiinaa namaa keessa funuun akkatti dhaabbatee fide Rabbii santu dubbata. An hin dubbadhu an naman qabu Rabbitti irkadhe dhiise. Rabbii ati argii jedhe dhiise. Isin hin duute jettanii osoo lubbuun jiru hin duute jettanii intala teessan hin beetoo kennattan. Kana hunda ka cal'iseef jaaladhee miti. Tuffadheeti malee. Isin jibbeeti malee. Hojii keessan kana jibbeeti malee. Har'a yoo kana hundi tuffadhee dhiisu isin sodaadhee waan dhiise isin fakkaate. Kanin har'a ilmaan teessan Muusaan qaatana arrabsa. Afaan isaa wogee dhiise muddiin inatti ansitan ittaqulla. Rabbiin sodaadha. Abbii guyyaa qiyaamaa yoo sodaatte Rabbii yoo sodaattan akkuma isin tiyyaa miti isin beeku jettanitti anillee Rabbii tokkocha haadha abbaa kiyya beeku jedhe isinirraa hafe. Rabbii guyyaa qiyaamaa yoo sodaattan ammallee ilmaan teessan narraa dhoorgadha. Ilmaan teessan narraa dhoorgadha. Ilmaan teessan narraa dhoorgadha. Gubata kan keetiin aboo ari'aati gubata si cabsuu hin danda'u. Aboo harreen siyaasaa loo namallee si sodaatu hin danda'u. Salami harreen siyaasaa lu salami batiin birrallee birraan argata salami harreen siyaasaa si gaane ilaalee namaa mi harreen siyaasaa lu kana dantaasi gubatu. Indata mana ta'ee gosoota dandaasa lafaara nukkuuna gubataan deemne harreen siyaasaa lu si harreen waan birii harreen maasitti haasaa lu. Wanti Madina wanti si shakkate takka hin jiru harreen siyaasaa irra deebi'ee masin sitti haa caccabsuun yoo gufatte. Aboo ari'aati gubata si cabsuu hin danda'u. Gubata kan keetiin jettee gubata kan kee addumatti gubatte wanti si shakkate wanti ana jalaan si dubbisiise maaltu si shakkate. Bada gufata darraan galtu gufata. Bada gufata harreen siyaasaa harreen yoo barbaadde fardiin achi haa dabaltu. Bada gufata Ankana wallahi waan si sodaatu takkallee seekin takkallee harreen siyaasaluu gadaa taatidda'u narraa galtu gale galuu baattu hunduu kan keenya siyaasalu bakka namatti addaan si baase harreen siyaasalu waliin gaarabbi dhageessisayina morka keetii fi harreen siyaasalu waan birrii karattuu dhabdee fi biti dafa rakkoo qabataa jaallamite dasa maala tanoo daali jiru sabra isaa kumataan lamindete ande ganaa waan jita waanyo toltee fi turaayyuu akkuma biyya hambaan deemne fi waan naa yaaddaaf seeta si beekaara rishaanii uummanni garatti tatu harreen siyaasaa loon amma singaa bakka feeti bakka fee haade inshallah abdii rabbi waan sin jamu seeta abdii rabbiitiin deema aja badan abidin kinu 02 rasbayti bakka inni kumarriin itti taphatu 02 kechisu kedi sa'a kana dichiisin deemaa abadan abidin kinu sa'a kana dichiisin deemaa jira inni sa'aati mana fagoo miti sa'aati mana dichiisin deemaa ergi yoo si barbaachise kumaan erga
Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya sagalee tana dhageeffattanii jirtan jedhee yaada. Nama kanan tuyne. Mee namni Rabbii guyyaa qiyaamatitti amantu. Rabbiin bakka inni taa'e fi bakka inni gahe. Bakka inni ijjate. Saffaa inni ijjate hunda saffaa isaa saffaa najisaa Rabbi haa godhu namni jetta. An homaa isaan hin jedhu. Obboleessa kiyya narra xiqqishooti. Duwidatti baadhee guddise. Duwidi isaa haa citu. Homaa isaan hin jedhu. Obboleetti hangafaatiyan. Inni eda'aa kiyya. Shanaffaadha moo maal akkasi. Eda'aa kiyya shanaffaadha. Duwidatti baadhee guddise. Wajji rakkadhee guddise. Imimmaa wajji boo'ee guddise. Abboo homaa isaan hin jedhu. Bakka yaade hin gahini malee. Ani obboleetti hangafaatiisaa. Homa takkarraan bu'in. Yaa Oromoo homaan dhoorganne. Mana kiyya kaniin waggaa 9 xaaree ijaaretti intala isaanii gurguratan. Simbee inuu jedhanii. Hin callise. Isaan warra safa'aayaa jedhe callise. Warra safa'aayaa wajjin deemuu jedhe callise. Warra kufe wajjin deemuu jedhe callise. Warra aadaaf safuun beeyne wajjin haasawuu jedhe callise. Wajjin yaaduu jedhe. Warra sammuun dhuufte wajjin yaaduu jedhe callise. Irraa goree dalagadhe. Kophaa kiyya jechuudha. Kophaa kiyya irraa goree dalagadhe. Gaafa kophaa kiyya dalagadhus maa milkooftee maa nama taatee deemti fi gufuunatti ta'uuf jechoota akkanaatiin naa dhufan. Duraan obboleessa guddaan arrabsaa ture. Rabbi isa haa xiqqeessu. Innillee eda'aa kiyya sadaffaadha. Duwidatti baadhee rakkadhee guddise. Duwidatti baadhee imimmaa wajji booyaa guddise. Duwidatti baadhee waa meeqa isaaniin tayaa guddise. Immoo Rabbi uguruu isaaniin hin gahin. Immoo Rabbiin uguruu isaaniin hin gahin. Yoo an Rabbii kanarraa waa qabaadhe, yoo jechi isaanii kun jecha duwidana kutu ta'e, yoo onneen tiyyetti na cabdu ta'e, isaan uguruun gani uguris hin gahin. Viidiyoo tana tiyya tana sheer godhaati. Namni ani beeku namni allakkoositti himadhee jedhu warri keessan waan ufii haasa'u malee waan namni jedhuun hin dhaga'u waan sii goonu hin qabnu jedhan. Namni isaan qabachuu dandeettan. Namni maatii isaanii qabachuu dandeettan. Namni dhalaa viidiyoo tana yoo dhageettan. Namni saahibaa namni hiriyaa viidiyoo tana yoo dhageettan Rabbi sodaadha. Maatiin kiyya kun akka narraa goru akka na dhiisu Rabbi sodaadha. Guyyaa qiyaamaa sodaadha. Narraa kadhadha. Ani isaan hin barbaadu nan barbaade. Ani isaan hin soyne nan soqeen. Jireenya mataa kootii jiraadha. Mee jireenya kiyyaan haa jiraadhu. Jarana namni maatii dhabee, ilmoo dhabee, duniyaa ufii dhabee, abbaa manaa dhabee, cal'isee jiraatu. Maa jiraateen maaliif isaanitti ulfaate? Maa guddatteen maa itti ulfaate? Maa nama taateen maa itti ulfaate? Maaliif na buqqisuuf deeman? Maaliif jireenyi kiyya kun isaanii ulfaateen na dhibean? Yoo waa duniyaa wayinarraa qabaattan, wallahi billaahi koottaa isinii kafala. Yoo hayti teessanarra jiraatte isinii kafala. Garuu an fitti hin beeku waan irra jiraachuu keessan. Abbaa kiyya Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaannan ilmaan teena. Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaannan abbaa kiyya ilmaan teenarraa dhoorgadhu. Amaanaa sittaa taatu ilmaan teenarraa dhoorgadhu. Rabbii sodaadhaa ilmaan teessanarraa dhoorgadhu. Rabbii sodaa